waaqa abbaa elmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko mudde digdamii shani guyyaa kanatti misir keessaa kibba xaa bakka jedhamtu irraa magaalaa meensuu sibiraa jedhamtu irraa abbaa kabajamaan yohannis kamaa ni boqote maatiin qulqulluu kanaas amantoota waaqayyoon sodaatan isa malees ijoollee hin qabani. Addunyaa kana irrattis gaa'ela isaatti akka gammadanii fi barbaadanii biifti ishee kan bareedde mucaa durbaa xiqqoo heeyyama isaa malee fuusisan. Gara mana misirrootti halkaniini seene yeroo hundas kadhannaadhaan dhaabbatee gara mucattii sanattis dhiyaate fedhiin addunyaa kanaa kan dabartu akka ta'e ni beekta. Foon keenyas qulqullinaan eeguudhaa walii keenyaaf akka walii galluuf ni heyyamtaa jedheeni isheenis maatiin koo dirqamaanni sitti na'eerumsiisan malee foonii akka hin yaanne waaqayyo jiraataan ragaa kooti ammas kunoo waaqayyo kadhannaa konaaf raawwate jettee deebisteephi. kana boodas durbummaa isaanii eeguudhaan waadaa walii galanii tokkummaadhaan siree tokko irra ciisaa bara baay'ee jiraatan ergamaan waaqayyoo samii irraa bu'uudhaan koochoo isaa itti uffisee bula baay'ina tolummaa isaanii irraa kan ka'ees biqiltuu wayinii eenyullee hin facaasnee hin dhaamne waaqayyoo mana isaanii itti biqilche biqiltee ol guddattee baaxii manaa isaanii irratti babal'atte isheenis durbummaa isaanii eeguu agarsiisti hojiin kun uumama namaatiin ni cima dargaggoonni lama waliin otoo ciisanii durbummaa isaanii eeganii yoo argaman taasuma yaadni fedhii itti hin ka'u ibidda kan hammate foon isaa kan hin gubne eenyuudhaa gargaarsi waaqayyoo. kan eegu yoo hin taane. maatiin isaaniis bara baay'ee jiraatanii ijoollee akka hin arganne yeroo argan ga'eessota waan ta'aniifii itti fakkaate. kanaa boodas kabajamaa yohannis Kamaa Kunis kaam jechuudha ubbuleettii koo ani gara. kawaalaa asqeessi deemeen barbaada garuu heeyyama deemuun barbaada garuu heeyyama kee malee homaa gochuu hin danda'u jedheen isheenis waan barbaadde godhi waaqayyoo anarraa kan hiikamte siyaa godhu jetteen kanas yeroo jetteenitti gara kawaalaa dubartootaatti ishee geesse achiis achittis munokkostee gaggeessituu haadholii taatee. waaqayyoon tajaajilte kabajamaa yohannis kaamaanis gara kawaalaas qeessi deemuudhaa yeroo ba'u namni fuulli isaa ifuu tokko itti mul'ate waa'ee imalaa isaa gaafate yohaandis kaamaanis yoo waaqayyoo naaf eeyyame monoksee ta'uun barbaadaa jedheen namni fuulli isaa. ifu sunis haala abbaa maqaarsis kan jiraatu gara kabajamaa abbaa daaruu ba'aatti deemii isa biraa jiraadhu innis si haa mun okkosiisu seera mun sihaa barsiisu jedhee isa gorse namni fuulli isaa ifu sun abbaa daaruu ba'aatti biraan hanga ga'utti jajjabeessaa waliin male abbaa kunis isaa matee monokkosiisee hanga boqotutti seeraa fi sirna monoksummaa barsiise baraaboo kana boodas ergamaan waaqayyoo kawaala abbaa yohannis hatsiiri irraa gara lixaatti deemee ofii isaatii achitti bultoo akka ijaaru ajaje gara sanasii yeroo deeme namni dhibbi sadii gara isaatti walitti qabamanii uffata monoksummaasii isaaniitti uffise mana kiristaanaasii ofii isaaniifis. bultoo hojjetan sirna galata giiftii keenya maariyaamisi isaan barsiise guyyaa tokkos galata giiftii keenya maariyaamii halkan walakkaa otoo dhaabbatanii kadhatanii kabajamaa duukaa bu'aa atinaatis itti mul'ate icciitiiwwan hin mul'isee fi guyyaa sanaa booda raawwii kadhannaa ijoollota sadeenii. maqaa qulqulluu atiinaatioos kan waamam ta'ani kana boodas guyyaa tokko giiftiin keenya kabajamtu maariyaamiin itti mul'atte iddoon kun bara baraan bultoo bultootooti anis si waliin akkan jiraadhe ijoollee kee waliinis nan jiraadha maqaan kos kawaalaa kana keessatti waamamaa jiraata jetteen manni kiristaanaa kun waaqayyoon kan deesse maqaa giiftii keenya maariyaamiitiin kan ijaaramte waan taateef

waldaa isaa akka barsiisuuf kadhachaa gara isaatti ergaa ergani innis duukaa bu'oota isaa keessaa tokko maqaan isaa sinoodaa kan jedhamu waamee hanga ani deebi'utti monoksoota kanaafii dhaabbadhu jedheen innis abbaa yohannis kaamaan misirii gara olii irraa hanga deebi'utti miilota isaan dhaabbate hin rafnes lafa irraas hin ciisne yeroo deebi'usii dhaabbate miilli isaa dhiita'ee. raamma'ee miilota isaa keessa raammoon yeroo ba'u arge abbaa yohannisis yaa ilmaa koosinoodaa maaliif kana gootee ani dhaabbadhu jedhee kanin si ajajee akka koo taatee akka isaan bulchituu hojii isaanis akka to'attuu fi akka ajajuufis ture inni innis miila isaa gaditti sagadee yaa abbaa ko dhiifamanaaf godhi hojii gaarii irraa. umaa waan hin hojjanneefii jedheen. kanaa boodas dadhabbii addunyaa dabartu kana irraa adda ba'ee bultoomijataa bara baraatti boqochuudhaaf yeroo dhiyaate xiqqoo dhukkubsatee lubbuu isaa harka waaqayyootti galche waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaan nu afayyisu soogni isaas nu waliinaa jiraatu bara baraan ameen. guyyattii kana bara mootummaa maqedooniyootaafi Mu'aaboota kabajamoo meeqa baawonnii fi wareegamummaadhaan du'ani. gadhummaa kan jaalatu maqaan isaa Ruu Tsayidaa kan jedhamu mootii tokko ture aangoo isaatiin gadittis hidhattoota jabootu tu jiru. kan waaqessusi waaqa tolfamaa hidhamaa fakkeenya dhiiraatiin shantamaa fi dubartoota digdama qaba. ganamaafi galgalas aarsaa dhiheessaafi namoonnis akka dhiheessaniifi isaan dirqisiisa ture gosa biniyaamii irraa namni maqaan isaa maqaabis jedhamu tokko ture innis ijoollee bifa tolaan kan jajjabaatanii sadi qaba isaan keessaas gisillaa akka daaqqootti kan ajjeesu ture baroota tokkottis leenca kan ajjeesu jira yeroo tokkotti. darbannaa goraadee hiriira keessaa rukutee namoota dhibbaa kan ajjeesu jira isaanis suurraa fi miidhaginaan kan badhaafamaniidha hundumaa irraa kan wayyuu miidhagina lapheesi isaan du'aa foonii kanii hin sodaanne waaqayyoon kan waaqessan ture mootichesi isaan jeegdota nanaa waaqota kootii fi akkamitti hin. sagaddan isaaniin jedhe isaanis sagalee tokkoon nuti waaqolee kee xuraa'anii fi hin sagadnu nunis siinis kan uume uummata kanas dhugaa fi qajeelummaadhaan akka eegduu fi kan mootis taasise ati garuu dhimma itti dhabde kana isa hir'aamfatte waaqayyoof sagadna malee jedhanii deebisaniif kanaa boodas bineensota beelaan akka irratti gadhiisana jaje isaanis qulqullootaa sagadanii deebi'anii gantoota keessaa nama torbaa tamii shan ajjeesanii dhiphinaanis gara bultoo isaaniitti isaan deebisan qulqulloota kanas mana hidhaatti isaan darbatan obboloonni isaanii kan biroon lamas dhufanii isaanitti makaman mootichis obboloota shanan kana argee baay'ee dheekkamuudhaan ibidda boba'aa keessatti akka darbatamanii fi ajaje lubbuu isaaniis harka waaqayyooti galchatan kanaa boodas foon qulqullootaa kana hanga daaraa ta'utti akka gubanii fi dabalataan ajaje ibiddichis gonkuma itti hin buune dabalataanis dhagaa gurguddaa foon isaaniitti hidhanii galaanatti akka darbataman ajaje galaanichis hin liqimsine. bineensota bosonaa fi simbirroota samiitiifi akka gatan ajaje simbirroonnis koochoo isaaniin golganii guyyoota kudha afur jiraatan foon isaanis akka aduu ife kana booda akka awwaalamanif ajaje kana boodas mooticha ajaja waaqayyo irraanfate sana halkanii siree isaa irra ciisee otoo jiruu qulqullootni kun itti dheekkamanii. goraadee yookiin seefii isaanii qabatanii fuuldura isaa dhaabbatanii itti mul'atan yeroo ka'us waan fedhan waan fuudhan itti fakkaate waan ta'eefi na'ee hoollate wareegamtoonni kabajamoo sunis gocha gadhee waan nu irratti raawwatteefi nuti gocha gadheesifi hin kaffallu dhiphina lubbuu kan fidu waaqayyo dhiphi'us. kan kaffalu uumaan keenya waaqayyo jira garuu waa'ee beekumsa kee waa'ee duudummaa laphee keetiif nuti kan fayyani akka taanee sitti mul'anne nunis waan nu ajjeeste sitti fakkaatee fayyina nuuf qopheesite atiifi lubonni waaqota tolfamoo kee bara baraane karaa ba'iinsa kan hin qabne gara gahanname nii buutuu jedhaniini kana boodas isaan duraa dhokatani waaqayyoo fi galanni haa ta'u nuunis kadhannaa wareegamtoota kabajamoo kanaan nu fayyisu soowwan isaaniis nu waliin jiraatu bara baraan amen guyyaatii kanas immoo anga'oota niqolaayis fi haadha manaa isaa amanamtuu fi qabsuuraa kan ta'e yaadannoo munuoksicha isa xiqqoo daani'elidha.